Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hi guys, welcome to dhaggeeffattoota fi kabajamtoota hordoftoota Shakumaan ani nagaa kiyya galanni rabbii nagaa isiniin jecha har'aan tana viidiyoo tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoon kiyyas barnoonni xiqqaa hin qabu guddaa hin qabu barnootuma isiniin jecha isinis maarree haga dhuma viidiyoo kanaatti subscribe gochuun na wajjin akka turtan abdii guutuu qaba. Akkasuma like godha viidiyoolee yeroo dhaggeeffattan daawwattanii dhiisoo hin taane like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Kanaafuu dhaggeeffattoota kiyya har'a viidiyoon kiyya viidiyoo amma dura beeksisa isaa gad isiniif dhiisee ture tokko akkasuma viidiyoon isin barbaachisu tokko waan bucuudha guddaadha jedhee isiniif hin dhiisu viidiyoolee garaagaraa yeroo arge isiniif fida isinis aga dhumaatti like gochuun akka viidiyoolee dhaggeeffatan yeroo tokko yeroo warreen subscribe gootanii keessaa baatan kanaafiyyuu dhiifama wajjin viidiyoolee yeroo seentan viidiyoo akka dhaggeeffatan kabajaan isin gaafadha. Kanaaf dhaggeeffattoota osoo gara viidiyoo keenyaatti hin darbin akka beeksisaatti dhaamsa kiyya dabarfachuu barbaadeeti jechuudha. Kanaaf viidiyoo kiyya YouTube kiyya subscribe gochuudhaan Shakumaan jettanii mataa gubbaarratti haala kana yoo sarchi gootan haala iskiriinii irratti argitan kanaan YouTube keessanirra seenaati sarchii godha. Erga sarchii gootanii booda Shakumaan jettanii sarchi gootanii booda mallattoo diimaa san subscribe bakka jettu subscribe erga gootanii booda like mallattoo jirtu kanallee like erga gootanii booda viidiyoo kana haga dhumaatti akka dhaggeeffatan kabajaan isin gaafadha irra deebi'ee. Kanaaf dhaggeeffattoota kiyya viidiyoon kee hadhaa maal ilaallata kan jedhuuf gara iskiriinii darbee isin argisiisa. Egaan dhaggeeffattoota kiyya gara iskiriinii isin fidee jira. Erga gara iskiriinii dhuftanii haala kanaan kaayina maastarii keessanii fidattanii ni bantan jechuudha. Open jettanii kaayina maastariidhaan erga kaayina maastarii filattanii as keessa seentanii baagiraawundii filattanii yoo feetanii filattanii hangaruu kaayina maastar bakka jedhu barreeffama gubbaa kana irraa muruuf baagiraawundii filadhee dirqama. Yoo feetan baagiraawundii fidattan yoo baagiraawundii fidachuun barbaannes viidiyoo keessan viidiyoo irratti hojjechuu barbaadan san ni fidattan jechuudha. Erga fidattanii haala kanaan laayinii seentanii miidiyaa seentanii viidiyoo kunoo kanadha jechuudha. Viidiyoo kana telegiraama kiyyarraa ni argattanii linkii telegiraama kiyyaas description box irra isiniif achirraa dhattanii argachuu ni dandeessan. Haala kanaan erga viidiyoo kana dhiyeeffattanii ni sirreeffattanii haala isinitti tolu ni sirreeffattanii sootumaan isteeppii kiyya qajeela caqasa. Haala kanaan sirreeffatanii egaa fixxanii ammallee ittuma deebitanii fuularra deebitanii osoo hin sirreeffatin fuularratti deebitanii viidiyoo kana iskiriishuut godhatta yeroo tokko suuraatti kuttan jechuudha. Erga haala kanaan suuraatti kuttanii keessa seentanii walitti buttan jechuudha. Zuumii isaa walitti buttanii maaliif kursii yookiin teessuma kana irraa kutatu waan barbaannuuf erga haala kanaan gootanii aappii kana buufatuu qabdanii jechuudha. Aappii kanallee buufatuu qabdanii. Aappii takka jira. Aappii kana buufattanii fayyadamtan jechuudha. Aappii background sites kan jedhu kana ni buufattanii. Aappiileen suuraa muran hedduutu jira. Maraafiyyuu akkuma hojjedhu kanatti hojjettan. Qajeelatti hordofaa isteeppii kiyya. Harka keessaniin suutaan murtanii jechuudha. Amma qajeelatti harka keessaniin seef erga raayitii gootanii achirra dhiyeeffatanii haala kanaan harka keessaniin adii kana itti martanii fixanii bakka kursii kana duwwa keessaa filattan jechuudha. Suutaan isteeppii kana yoo hordoftan haala salphaan gochuu ni dandeessanii. Haala kanaan suutaan harka keessaniin kursittii kana kursii gidduu jirtu kana duwwaa filattanii isa kaan kulli isaa adii kana irra dibdanii balleessitan jechuudha. Haala kanaan an muradheetin jira amma keessaa muradhee seef godhadheeti jira gara kaayina maastarii kiyyaatti deebi'a jechuudha. Gara kaayina maastarii kiyyaatti erga deebi'e sooriin hin dogoggore. Erga haala kanaan viidiyochi kunooti asirra deebitanii amma jechuudha duras viidiyoo qabdan san bakka qabdanii santu beeka waan ta'eef barbaadanii fidattanii viidiyoo sila qopheeffatan jechuudha. Viidiyoo kan keessan kan irratti hojjechuuf deemtan kan qopheeffatanii fidattan jechuudha. Bakka qabdanii santu beeka ni barbaadan. Egaan qajeelatti obsaan barbaadanii viidiyoo san bakka godhatanii santu beeka ni barbaadanii
anillee barbaadutti jira jechuudha. Viidiyoo san barbaadutti jira amma argadheetiin jira. Viidiyoon kiyya kunoo viidiyoon qopheeffadhe kanadha jechuudha. Haala kanaan erga viidiyoo keessan qopheeffattanii bakka isinii ta'uu dide fuulduratti burtanii irraa murtanii gara walii dhaatanii irraa murtanii erga murtanii fuulduratti butattanii erga fuulduratti butanii haala kanaan baagiraawundii irraa kaaftan jechuudha. Baagiraawundii isaa irraa kaaftanii baagiraawundii erga keessan suuraa kana gam tokkotti erga deebistanii amma baagiraawundii irraa kaasnaa jechuudha. Haala kanaan baagiraawundii erga haala kanaan xiqqoosee ni gurraachistan saleedaa yookiin baagiraawundii gurraachistanii suuraa keessan addeessitan jechuudha. Haala kanaan erga godhattanii as butattanii kursiirra erga bakka kursiitiin geessanii xiqqooshee suuraa keessan kana shamizii ol buttanii murtan jechuudha. Qajeelatti isteepii kiyya hordofaa. Erga haala kanaan murtanii jechuudha. Viidiyoo keessan gadi buttanii dhaxxanii laayinii kana seentanii miidiyaa seentu. Laayinii seentanii miidiyaa erga seentanii kursii amma irraa muratan san ni dhiyeeffatan. Haala kanaan erga dhiyeeffattanii kursii kana guutuu gootanii guutuu fuula kanaa gootanii ofiirraa gara ooniitti jijjiirtanii guutuu gootanii amma akkuma argitan kursii keessa gadi seenee jira jechuudha. Sila gubbaarra jira amma kursii keessa gadi seenee wamma achiin wajjin jiru fakkaatee jira jechuudha. Haala kanaan ni hojjechiiftanii viidiyoo keessanii dalasiiftanii yoo haala kanaan dalagu haala kanaan miidhagee bira fakkaatee wajjin jira jechuudha. Haala kanaan erga dhiyeeffatanii viidiyoo keessan sirriitti akka isiniif tolu akka isinitti bareedu godhatanii guddifattanii zuum gootanii harkistanii hojjetachuu dandeessan jechuudha. Egaan dhaggeeffattoota kiyya warreen na daawwatan hundi keessaniyyuu viidiyoo kiyya subscribe like gochuun dagatina. Haala kanaan viidiyoon kiyya guutuun isaa isiniif dhiyeesseetiin jira. Viidiyoo guyyaa lama dura beeksisa gad isiniif dhiisedha. Haala kanaan ilaaltanii bakka isiniif hin taanetti yookiin bakka xumura viidiyoo sanaatti baagiraawundii awwala kaa'attan san ni murtan jechuudha. Haala kanaan baagiraawundii keessan erga irraa gattanii viidiyoo illee duuka mummurtanii wal qixxeessitanii erga wal qixxeessitanii haala kanaan seef gootanii as deebistanii cheekii gochuudhaaf yookiin hojjechiistanii yookiin dalasiistanii ilaaluu dandeessanii amma bakka kana tuttanii gadi buufatan jechuudha. Erga haala kanaan gadi buusanii gaalaarii keessan keessatti gadi isiniif bu'aa jira waan ta'eef egaan dhaggeeffattoota kiyya hanga viidiyoolee biraa qabannee isinitti deebinutti subscribe like gochuun nun dagatinaa guyyaa guyyaarraa akka nu yaadattan yookiin yoo bannellee nu iyyaafattan isiniin jecha an kan isinii wajjin ture shakumaan subscribe akka nu gootan kabajaan isin gaafanna.